جدينا بوارو قاربين وأنا كل يوم ما تشوف قرآن يسرى بيجري تانجريني كي يبدي جرا شمالين قر أنا ما شمال قط سوف يا لسانكي شكي في جنكاتا سيشاكو تمرادا نمنندومتو يوسلالو لبينكو نتباتا قلبينكو أكم جرتو وردفتوتا كينيا بكا جرتان وتنمت كيسان نغان إسيني فبايتو جتا أران كان إسيني فينجرا أكو مارجتانيتي وانتي بايين أوما ماجرا بكا مالا بيتو واي أكا غايلك بود أن جنيا أنا أفديفان gaayila way godhanne turre ijoollees mana keessatti waammanne osoo walii wajjiniin teenye gaayila gochaa jirru yookaan mana keessatti piroograamii gochaa jirru mucayyoon tokko dhuftee deebaa waamte innis immoo jarjarsuudhaan osoo nutti naan hin beekuun ture silaafiyyuu jechaadha mana keessa osuma naaf inni walii wajjin taa'aa jirru maal gootee waamteenii jechaadha bakka namatti ergee waame fakkaataan dhuftee mana keessaa ba'ee fiigichoodhaan mana keessaa ba'eetiyyuu karaa bakkeetti ba'ee jechaadha ba'eetiyyuu maal godhee deemee mucayyoo wajjin haasa'ee gaafan gadi ba'ee mucayyoon naasofsiisa jedhu hin ta'u naan jedhee jechaadha jarjarsuudhaani hin ta'u wanti kun jedheetiyyuu anaan na deebisee jechaadha ani moosaatti sana keessatti baay'ee nanaare bakka nan gaddi garmalee gaddee jechaadha bakka akkanitti gaddi maal jedhin siniif himuu hin danda'u jechaadha kanaafiyyuu maal dhabeettu anas biratti bakka durbadha kanaan duratti durbii jireenya kiyya waliin jeeqxee jireenya kiyya balleessitee jirti waan ta'eefi durba hin barbaadu ani jechaadha jireenya kiyya keessas akka durbi galtu hin barbaadu keessattuu deebaa bira akka durbi geessu hin barbaadu ana bira yoo dhufte illee deebaa bira akka durbi geessu hin barbaadu sababni isaas baay'ee nan jaalladhaan isa dhabuun barbaadu inni maatii kiyyaa inni obboleessa kiyyaa inni haadha waan hunduma kiyyadha bakka maal jedheen siniif hunduma keessan bakka sababa isaatiin jechaadha sababa deebaatiin maatii kiyya hunduma isaanii dhiisee manaa ba'e waan ta'eef amma immoo na barbaachisa deebaan na barbaachisa jireenya kiyya keessatti deebaan abbaa manaa kiyyaa deebaan waan hunduma kiyya waan ta'eef na barbaachisa jechaadha kanaaf iyyuu hordoftoota keenyaa waan isin namni biyya lafaarra gaafa jiru silumaa of jaallata waan ta'eef nama amanuun hin danda'amu saatii kana keessatti saayiba kan jedhamu hin qabu deebaadha kan saayibni kiyya deebaadha waan hundi kiyyaa jechaadha kanaafan akkas godhadha baqa gaafa namni dhufee isa bira dhufu waanuma na duraa fudhatu natti fakkaata sababni isaas isa malee waa tokko hin qabu kaasaaf jecha armee na dhalte kiyya illee dhaga'uu dhiisee manaa ba'ee jechaadha armee kiyya hedduu nan jaalladhaan garuu waa tokko gochuu hin danda'u inni abbaa manaa kiyya waan ta'eefan dhiisee ba'e mana waan hundumaa sababa obboleettii kiyya yoo ta'eyyuu kanarraan kan ka'e dhiisee ba'e jechaadha kanaafiyyuu waan maal dhabeettaa hordoftoota keenya maal isinii jechuu barbaada saatii kana keessatti deebaan na barbaachisa saatii kana keessatti deebaan waan hunduma kiyyaa kanaafan akkas maraadha na dubartii sanaanis mee yaasofsiisee tan ture maal barbaaddeetu kanatti as biraa maal barbaaddeedhe gaafan gaafadhu deebaa barbaadee tan ture deebaa otoo waan hunduma kiyyaa bakka jettee jechaadha deebaa wajjiniin yaasofsiisuu barbaade naan jettee deebaa wajjin ta'uun barbaade deebaa yaasofsiisuun barbaade naan jettee maal akka ta'e dhaabbadhuu naaf himedheen gadi ba'ee gaafadheeni bakka deebaan barbaade tani naan jettee maaliif jedhee gaafan gaafadhuuni ansiifaniimu garuu san barbaade maaltu si galchee naan jettee an garuu waan hunda kiyyadha deebaan waan ta'eef maaf nan galchin abbaa manaa kiyyaa waan ta'eef gaafachuun qaba maaliif akka barbaadde deebaas gaafachuun qaba nan gaafadheeni inni maal barbaadde deebaarraa maal barbaaddeetu jedhee gaafan gaafadhuunis ansiifaniimu sattiin himanaan jettee achiisa booddee an akka nama maraatu godhadhee jechaadha maaliif waan ta'eeti mana keessaa gadi waan ta'e baateetiyyuu bakka waliin haasaanii maal akka ta'e innis naaf hin himne giddeetaa ishee gaafachuun qaba waan ta'eef gadi ba'een gaafadheeni achiisa booddee an deebaan barbaade malee sin barbaanne siifin himu waa tokko iyyuu naan jettee hayyee jedhee tan dhiisee jechaadha innaa nuureen immoo gidduudhaan nuuf dhufee yuutuuba isaarratti akkuma argitan nuureen dhufeetiyyuu maa inni hallichoo jedhee waan hundumaatti himee jechaadha annan haasofsiisaa achiisa booddee an immoo waamee tan jira nuurees hin dhufa waan ta'eef gaafa inni dhufu immoo waan inni naan jedhu hundumaa. Wanti isin himtu kun misrabeeta kanarratti amma namoonni ispeeshaalii bitanii akkuma garafaan warri dhimma dhufu ni jira taa'urra rooyu baay'ee bakka maal naan itti bakka namu maatiinis maatiinis ashi maatiin deebaatis yoo barbaadde jalaanis yeroo dheeraa ani waan ajaa'ibatti ta'e isin jechuudha. Isheen waan ajaa'ibatti ta'e akkamitti na dhiisee isa fuudhuu danda'e waggaa hanga sanatti saafu. Kan kun waa iddoo ittiin ta'e waanis naa dhufu ni jira. Waan tokko nyaatan malee waan dubbachuun gaariin. Inni maa sirriidha naa galee. Waan dubbachuun gaariin.
Maali maala? Ashi. Bakka naaf inni jaalalleetti kan turaanii dhabuu danda'u naan As jedhe teenyee mi'a sofa. Ani koo maal dhabeetaa nuure amma baqa jechuun baqa ani beekan saatii kana keessatti miira hin taane keessan jira waa hedduun natti dhaga'amaa jira jechaadha. Jaalallee isaa duraanii dhufte miti yoo jaalallee kiyya duraanii dhufte dheenatti mee maal rakkoo qabame naaf deebisi. amma isheen kana jechaa jirti. Osuma na hojii jiruuti. Ishi. Ani ishee duraan jira waan giddu. Yeroo jaallatni waggaa dheeraa turre. Garuu immoo gidduutti jaalala keenya dhaabni waan jiruuf kan naa jaallatti. Sanboota immoo osuma na hojii jiruuti. Ofitti na yaamee biyya takka ofiirra turee allaa qabannee sanirratti Naafi mirabbii jedhiiti ani kuusii galaan jiru maaf namni garuu jechaadha baqa gogummaa kiyya laalee natti taphataa bargaruu namni rabbii jedhii maal jechuudha mee maaliin godhan ishee mucayyoonis akkas ta'aa turte jechaadha. Bu'aa jirti. Suma na duuba jiru. Saniif malee ani jaalalaa yoo ta'e dur waldisne turre akkamittiin dhufaa ittiin An garuu ani jechaadha. maaliif na hamtee naani isa hojii wal mari'achuu isa hojii wal mari'achuu furmaanni yoo jiraate akka isa gara keenyaaf duwwaatti taasisu An jechaadha nuuree jechaadha guyyaa hundumaa rakkoo narraan ba'u anis jechaadha waa tokkoon siifi mana dhaggeeffadhu ani osuma mana keessa baqa maal jedhii tan siifi manuuree siifi muun danda'u dhugaa rabbii maafin hin boonye rabbii jedhiiti an jechaadha bara jireenya kiyyaatti namni yakkuu hundumaa osoo namiidhuu jiraata baqa guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko mana keessatti jechaadha naaf inni egadheen gadda gaa'ela sanarraa adda baaneeti maal godhe beektaa inni baqa waa tokko na wajjiniin haasa'u nyaatu baqa guyyaa biraas baqa amala hin taane fidee jira jechaadha ani immoo deemaadhaaf jecha maatii kiyya hunda isaaniiyyuu dhiiseetaniyyuu manaa ba'ee jira maaf akkamiin hin boonye rabbii jedhiitiif armee kiyya ishee na guddiste armee kiyya waan hunda naa taate na guddiste lee dhiiseetan deebaadhaaf jecha dhiiseetan manaa ba'ee jira ishee ammaan hin gochuu danda'a jireenyi kiyya maaf akka kana ta'a rabbii jedhiiti. Rabbii jedhiin ammoo dhugaa rabbiin waa tokko iyyuu gammachuun godhannaa dhiisa rabbii jedhiiti an jireenyi kiyya badee jira. Ishi maaliin godhan amma ishi maal gochuun danda'ame naaf himi. Amma waan godhamuu qabu isa waliin mari'atanii. Bakka isa wajjin maayinni ree maayinnis kira maafe osuma na wajjiniin jiru akkamiin nama biraa wajjiniin ta'a rabbii jedhiiti. Ani bakka isin kishibuuf ni malti. Waa tokko ani naagalee jira barmaa beektaa dheengadda mana dhuftee gaafa ishee waamtu jechaadha. Gadi ba'ee haasofsiiseetiyyuu deemee tan haasofsiisee naan na didee jechaadha. Guyyaa ta'e tokko immoo manaa ba'eetiyyuu anaan na dhiisee halkan walakkaa dhufee jechaadha. Manaa ba'eetiyyuu guyyaa kara sa'aatii 11 halkan walakkaa dhufee galee sadeemte naan hojiidhanaan jedhe. Guyyaa hundumaa halkan walakkaa galaa hojiidhanaan jedha. Silkiis dhokatee haasofsiisaa jechaadha sii gale miti. Eenyuun akka haasofsiisu illee hin beeku. An maalidha beektaa baqaanaaf jecha innis maatii isaa dhiisee dheetan wanta baay'ee ta'ee ture baqaan nuure jireenyi kiyya garuu ol badee gadi badee jira. Anan dhiisan baqaana dhiisi narraa deemi baqaana facceesuun qaba baqaana irraa deemi. Narraa deemi baqaana akkamiin hin sa'aan maali? Wayi nuure an garaasi nyaadhu rabbi jedhi maatii kiyya dhiisee hin dhufe. Anis kabajatiin gaafa san kan si dhufu. Asilaan gaafa san si dhufu waa deemaa riqiin gidira kana kan seenu. Amma isin rakkisaa jirti galee. Bakki akkana itti bu'aa jirti. Amma isin siistamaanis firraa kutti. Maayinni angaruu maaliif qoyis amma namatti maaliin balleessan rabbii jedhee ammis kiidha rabbiiti oo maaliin nama irratti balleessee namni akkas na godha. Maaliin godhees annaaf himime namarraa baqadheetaan caaka galee jiraadhu. Ani koosaaf jecha maatii kiyya akkamiin amma akka sedheeti ijaanne ilaalaa bari koollee yeewu. Ol jedhee na ilaalaa meenaaf deebisi. Na ilaalaa. Amma si ilaalaa akkam si ilaalaa wala kana godhee. Maali garuu maali? Ati bitii yaadtanii isis akka furmaanni godhamuu qabutti furmaatatti goona. Sigalee nyaattii onni jirtu eeggadduma guyyaa muraasa dura guyyaa gammachuu keessatti ammoo gisee gadda kanaan dhaga'u nama raajaa. Ani ijaan ilaaluun barbaadu yookaan dhaabbatee natti himu akka inni natti himuun barbaada bakka nuuree natti himu bakka anisuma qofan barbaada bakka aski natti himu anisa dhaqiitii fidiitii yookaan waa tokko godhiitii isaa ani beeku gaarachi. Gubuun teessisu sigalee naamusamaanii ifaa koo nigaama haadha manaa keetti. Ani koosaaf jecha dhaabarkanii wanta baay'ee dhiisee bee mana. Asii jechaan akka ta'e jiretti naamusaa yoo dubbisuu malee amma isaa wajjin waliin bu'uu faayidaan qabu. Yoo hin daane as godhii dubbisi malee wallaluuf malmaluun kun furmaantu.
tarii michiyoon kijibus ni malti. Garuu akkas waan kijibanatti fakkaatu ni boci. Kijiba miti ani halkan walakkaa gidduu kana halkan walakkaa namni akkamiin hojiin jiraa kan halkan hojjetan. An shakkee xiqqoo xiqqishoo shakkeen jira garuu ni waan hunduma kiyyaa ta'edha. Amalli isaas jijjiiramee jira sii galee miti. Halkan walakkaa dhufee galee silkii haasa'aa jechaadha sii galee miti. Wanta baay'ee godhan garuu baqa isa malee waan qabudheen waan hunda danda'ee jiraachaa jira jechaadha. Mee haa ta'u maa jechuun miti ati siif bilbilamaa jira waan ta'eef deemi baqa an jireenya kiyyadha waan ta'eef rakkoo qabu. Deemi baqa ashi deemi baqa. Bakka deeman nan dhufa. Bakka anis waan hunda laguun qaba. Ashi bakka. Ashi bakka deemi. Yeroo kon jiraatan ta'u wal. Ayyee siif hin bilbilu. An garuu maaliif jireenyi kiyya akkas ta'a dhugaa rabbii. An jechaadha waa tokko siniif himamaa beektu. Ani maatii kiyya hunduma isaanii kan hin dhiisee manaa ba'ee fi sababa deebaatii fi deebaa malee waa tokko biyya lafaarraa hin qabu jechaadha. Deebaadha waan hunduma kiyya jechaadha. Maatii kiyya kan hin dhiisee deemee haadha kiyya isheen adeesse kan hin dhiisee manaa ba'ee deebaadhaaf jechaadha. Inni immoo gaafa inni akkas na godhu maala beektu halkan keessaa guyyaa ta'e tokko halkan ba'ee mana keessaa halkan ba'eetiyyuu halkan deebi'ee dhufee jechaadha. Silkiis dhokatee haasofsiisa. Gaafa mana dhufus jechaadha. Baqa maal jedheen siniif himaa. Ani shakkuu hin dandeenye nasheeyoon shakkisiisa malee waan qabu waan ta'eef haadha kiyyallee kan hin dhiisee beef sababa isaatiif jechuun bakka ani hin beekon yookaan immoo iddoo bakka nama dhiiseetan jechaadha caakaa keessa osoo jiraadhee naa wayya jechaadha. Maaliif beektu nama jechuun maal akka ta'e argeen jira natti mul'atee jira waan ta'eef bakka kanuma qofan barbaade mataan na dhukkubaa jira bakka hordoftoota keenya kanaafuu nagaanaaf ta'a baay'ee tokkoon isiin jaalladha wanta uumamu hunduma isaa immoo waliin hubanna jechaadha bakka nagaatti.